Arroy, arroy. Maddi safuuf duudhaa burqaan qaroominaa hangafni Oromoo booranni beelahee akkamiin cal'ifnaa u'uu jennee yinee dafneetiin dhaqqabnaa. Kadhaaf manaa baanee dachee hin dhiphifnu jennee obsuuf yaallee osoo ciniinnannuu obsinee dabarsuuf hedduu yaalii goone osomaa beelofnu. Garuu beelli akka rakkoo biraa yeroo siif hin kennu nu jalaa harca'e horiin akka namatti ilaalluu fi qabeenyi guddichi hundi keenya qabnu. Isin rakkisuu diddaaf homaan hambifannee margi daaraa ta'ee waan nyaachifnu dhabnee kan biraa dhiisaatii citaan manaan qabnu manarra nun hafne. Baaxii gubbaa baanii hundasaa gurreetiin horii kennaaf laannee mana keessa gallu gubbaa isaa diignee xaarii danuu xaarrus lubbuu horii kennaa hambisuu hin dandeenye. Nu dhaqqabaa lammii kunoo arroo jenne isinitti iyyenne. Daa'imman xixinnoo tan afaan hin beekne manguddoo kabajaa kan manaa hin baane dubartii deettuu fi nama dhukkubsataa kan sireerraan kaane hedduuf keessaa qabna kan beela nu qabde xinnoon dandamanne hedduutu qarqara du'aa jira hedduus awwaalannee. Nuuf birmadhaa lammii mee nuuf ta'a gurmuu wanti hongeen nu goote waa himameen dhumu wanti beelli nu godhe waa himameen dhumu ilma namaatii miti aboo hin beelahin uumaan rabbii kamuu. Akka ani iyyee isin calliftaniif silaa ni callisaa boonaa koo awwaalee yoo mana deebi'u imimmaan koo jigsaa boontus beelli miidhee du'uuf ifatti akkuma abdii isaa. Waan ani keessa jiru hunduu haa dhagahu hunda dhageessisaa kan koo haa hafuutii ilmaan koof birmadhaa qoonqoo kichuu kootii mee dafaanaaf jiisaa jedheetiin iyyate hangafta Oromtichaa. Isinis birmadhaa kan darbe darbeera isa lubbuun jiru dafaa du'a oolchaa. Warri gurra qabdan iyya koo dhagahaa iyyaa iyya dabarsaa hunda biraan gahaa. Maaloo yaa lammii koo maaloo yaa saba koo dhibee hamaa yeroo namaaf hin kennineetu harkarraa na qaba. Lubbuu koo naaf oolchuu barbaannaan qorsa dhibee kootii nyaataan na dhaqqaba. Osoo isin jirtan ambeelaan miidhamee lubbuu kan koo qaalii akka salphadhabaa har'a calliftanii gaaf lubbuun koo bahu garuu akka hin boonne imimmaan kijibaa.